Amma seenuuf hin deema. Al-iqtidaa'u bi ashaabil qanaa'ati warridaa, dhiira warra sabrii qabu, warra obsa qabu, warra waan Rabbi isaanii kenne jaalatee dabre, warra sanitti hidhamuu jechuudha. Edaa jammaan katabaa jira. Anillee nama ruuhii na gootan duuba. Mee akka darajaa duratti yoo laalle, Alhabiibul Musxafaa sallallahu alaihi wasallam, ergamaa keenya, hidhannoo keenya, imaama keenya, duree keenya, nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam isa laallatu. Jiruu nabiin laalla gabaabsinee. Ani dubbirraan maraanne, maraatuu dubbiin qabu numan lallaba malee ufin beekatu. Akka nama wadaaja irraanfatee sitti hin fakkaatiin. Tafakkur ni beektaa? Tafakkur ni beektaa? Tanbihul anaam ogga jedhan tafakkur jedhan. Dur manguddoon numan beektu, dhiiroo ijoolleen ammaa wallaalu. Tafakkur kun nama oowwisaan qara'inaa jedhan, tanbiha sanii irra qabbanaawaadha. Salawaat. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد جي hin gara hin qaraanee dur isin maa wal zigaaltan haaji galgaloo dhageessaniimi kana ka oowwa qabu tokko tafakkur eegaleetu namtichi xiqqoo ishqii yoo mirqaanaa itti jira, ufii mirqaanee namaan na bira jiraawuu quban qabu. Waraqaa garuma galcha, garuma galcha, tana fixeen dhaabanuma jaan, numa eegan, numa eegan, dubbii walii hadhooytitu. Tokko qotee bulaan lafumaa ol ka'ee, "Boo aboo, nabiin hin dhumuun dhumina hogga juhulaa bahee," jedhu. Ummata furee bar. "Aboo jammaatoo, nabiin hin dhumuun dhumina hogga," jee. "Ani akka akkas taatan illee fedhuun," jee. Fayyaan qaba. Ani fayyaan qaba. Ani akkasitti namni huccuu luqqufatee akka kutullee godhuun fedhuu jeetu. Akkanuma kanaami. Akkasi namtichi dhiiroo garam nuun deeman jiina, abshiru hanguma teessisan milkaa'ina hojii taa'itu. Amma si gara wanni jiru. Ani bar isin ni dadhabdaniif ani fuulan qara. An takkaan nagganne, takkaan qonne, horiin tiisine, naman dalagatu. Nama akkanuma fuula kana keessa ilaaleetiin miizaana waa hunda adda laalatu. Amma isin qibaaba oowwe, ani isinuman beeka, beekaatiin akkana godhe. Farda odoo fiiguu dhawaa jiran hanga dhaabbatu eenyummaa si harkaa dhaabbatee bara. Oduma fiiguu. Amma isinii gala moo isinii galu dubbiidhamu? Isintu na hifatee fiimi abadan. Farda odoo fiiguudhaan. Alhabiibul Mustafaa sallallahu alaihi wasallam as deebi'e amma qajeele. Hidhannoo nuti Rabbi fakkeenyaaf nama uf dura laallatan. Mucaa xiqqaa tokko yaadadhe, hanga mucaa Yaassin san gaya, Rabbi haa guddisuufi, ni beeka, isheen biyya Ameerikaa jira. Mucaa tokko sheeka ka ganda tokko ka gaafatti dhayne, mucaa tokko ka duraa du'e. Anaa hularra gabbayee, muhaadararraa baanee hularra gabbayee, mucaa ama 8ti. "Sheekh Amiin," naan jee, fiigaa dhufe. "Assalaamu alaikum." "Alaikum salaam." "An akka keetiin ta'uu fedhaa," naan jee. Ee wallaahi. Ee mucaa san Rabbi haadha fi abbaa san ilmoo san caaltu Rabbi isaanii haa kennu. Sababaatti du'e illee beeku, du'e mucaan sun. Ama 8. "Sheekh Amiin, an akka keetiin ta'uu fedhaa," naan jee. An ufiifuu maaliin waa ta'ee mi rifadhee udu waa mucaan jee kan. Yaa Rabbi, mucaa kana barakaatti godhe. Nama akka isaa taanu, nama isa fakkaannu, ka isa akkeessinu eenyu nu godhe Rabbiin nuti? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa innaka la'alaa khuluqin cadiim. Nama Rabbiin haalli kee dhibbaa dhibbatti haala ulfaataa, haala kabajamarra jirta jedhee ka Rabbiin ragaa ba'eef eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana. Hidhannoo bareedduu katti hidhannee jala deemuu qabnu. Hidhannoo muzayyaf, artificial, bakka nabii buufannee artificialatti hidhannee, ee miskiina wallah, akkan taane. Hidhannoon milkiidha, ta duniyaan milkiidha, ta akhiran milkiidha. Hawaasummas tahee, maatummas tahee, jireenyas tahee, oolaa bultis tahee, hidhannoo sirriidha. Ka isa jala deeman hin dogoggorre Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Zamanni shaaru, yeroon hin dulloomsitu, ila qiyaami sa'a. Hin dogoggorin, gatii guddaa harkaa qabdi. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jedhan duuba. Huccuun ati ofirratti uffatte hin bareeddu nama birootti. Suufa feete uffadhu, yoo ati tuffatte nama birootiin bareedu inni mul'atu. Saalbaaca ofii kaayi, yoo ati kana goggoote numa bareeda. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jedhan. Hin tuffatin. Irra caalaa karaa gubbaa jirti. Nama kijiba irraa dhoorku, ka miidha irraa dhoorku, zulmi irraa dhoorku, hama irraa dhoorku, badi irraa dhoorku, hanna irraa dhoorku, yakka irraa dhoorku, wal miidhu irraa dhoorku. Kanaa ol maal barbaade duniyaan? Wanni baatirii ibsitee halkanii guyyaa barbaadaa jirtu eenyu barbaadu jirti? Barsiisaa akkanaatii fi nama akkanaa barbaadaa jirti. Na kijibsiisa. Kana dhabdees ammas hin agartullee umritti. Bakka loon hin oolin faltii hin barbaadantu. Kuni barsiisa Nabi Muhammad keessa jira sallallahu alaihi wasallam. Waan keenya gatii wallaallee laaffifnee nu harkan laaftee osuma teenyuu firaasha keenya jala bishaan jala yaa'e. Hidhannoon keenya kun akkam ture Nabi alayhi salaatu wassalaam? Kan nuti waa hunda keetitti hidhan kaana zaahidan, duniyaa dantaan qabu ture duuba. Saabiran, nama obsa qabu ta'e. Waan isa tuqe hunda Rabbi irratti hisaabbata. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana Rabbi isa leenjise. Guddina kanaan Rabbi isa guddise. Rabbitti maganfataa ture Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bolola qalbirraa. Qalbii bololturraa Rabbitti maganfataa ture du'aa isaa keessatti: Allahumma inni a'uudhu bika min ilmin laa yanfa' wa min qalbin laa takhsha' wa min nafsin laa tashba' wa min da'watin laa yustajaabu lahaa. Yaa Rabbi, waan afran kanarraa isin maganfadha jedhe. Beekumsa nama hin fayyanne. Beekumsa bu'aa hin qabne ka faayidaa namaan buufne irraayin sitti maganfadha. Qalbii sodaa Rabbii hin qabne irraa isin maganfadha. Qalbii goggoydu irraa. Qalbii sodaa hin qabne irraa isin maganfadha. Wa min nafsin laa tashba', lubbuun quufne. Waan fedhan itti saffaran hin quufne, bololtuu lubbuu san irraa isin maganfadha Rabbi jedhe. Du'aayin qeebalamne irraa sitti majan Rabbi jedhu. Kadhaan qeebalamne irraa sitti majan. Bolola irraa maganfate Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaa nama rakkoon itti jirtu, yaa nama hiraar itti jiru, yaa nama yaanni itti jiru, horiin harka xiqqaatee, miskiinummaan isa mudattee, haajaan isa mudattee, kun raadiyan saabiran, obsii dabrii yeroo inni kutti. Haala yerootiif hin jilbiibbatin, haala yeroo jalatti hin kufin. Shaamaa ibidda yoggaa shaamaatti qabsiisan, shaamaa yoggaa waan kana shidan, shaamaan yoggaa akkana godhan garam belbela? Oluma belbelu. Yoo akkana godhan yoo oluma belbelu. Akkana ta'e haalli isin jilbibbachiisin, oluma belbela. Ibiddi gaqqabduus ol malee hin belbelu. Namni haala keessa jirutti hin jilbiibbatu. Obsi nana, yaanni si jiru ni dabra. Yaanni kun, dhabni yoo harkaa si qabaatu ni dabra dhabni kun. Dhukkubni harkaa si qabaatu ni dabra dhukkubni kun. Waanuma feete keessa yoo jiraatte haalli ni dabra. Tunis ni dabarti, tunis ni dabarti, tunis ni dabarti jajan namtichi tokko dur. Tunis ni dabarti uma jajan. Booda aakhira hoggaan an du'e tunis ni dabartii tana qabrii kiyya gubbaa naa kaayaa jee bar. Hoggaa inni du'e tunis ni dabarti jedhaniituma qabrii gubbaa kaayan. San namtichi kun gaafa jiru tunis ni dabarti, tunis ni dabarti jechaa gaafa san ni jira, dhuga dabruun ni mala. Har'a du'e awwaalame, maaltu dabraa jedhan. Oduma xiqqoo ta'an karaan makiinaa dhufe. Qabrii isaanii dhufe. Kaasaa qabrii. Karaan makiinaa ni kaasa. Ni dabarti moo dabartuunis? Ee miskiina wallaa. Ee wallaa. Tunis ni dabartii ta'e maqaan isaa qabrii gubbaa dhaabate, tunis ni dabarti. Qabriin kaate, lafeen bakka tana buute. Hundi ni kutti, hin sodaatin. Nabiin keenya Mustafaan sallallahu alaihi wasallam mee nyaata isaa, dhugaatii isaa, jiruu isaa gabaabsee hafarsee, akka jam'aata kiyya kana wajji waliin dhabne hafarsee irra isinii baatu. Jiruun Nabi Muhammad maal fakkaatti? Guyyaa masgida Madiinaa bal'isan, mana Aa'ishaatii fi mana beera Nabiin masgida jalaa diigame. Hoxxee jedhaniini manaami beek. Hoxxee namni afaan beeku mana darree maal jedhaniini beeyta? Guyyaa isii diigan caalimni tokko masgiida keessa taa'a, Sa'iidul Musayyab jedhaniin. Hin diiginaa jechuu hin danda'u, warra moototaati jarri sun. Ah jee masgida keessa taa'e. Osoo mana nabii kana diiguu baatanii, warri as booda dhufu jiruu mana nabiin keessatti jiruu isaa fixe haa arganii jeetu. Warri as booda dhufu mana nabiin umrii isaa keessa fixe haa arganii, way silaa diiguu baatanii jedhu. Jiruun isaa akkam turte? Nyaanni isaa, dhugaatiin isaa, irra caalaa nama dachii tana gubbaa miilan deeme, irra caalaa nama caayaa samii jala deeme, ashraful khalqi wa ashraful caalamiin. Aduun irratti hin baane nama Nabi Muhammad irra caalu. Nam tokko dachii tana irra hin deemne namni isa irra caalu. Alayhi salaatu wassalaam. Maal ture? Akkam itti dabarse jiruu? Jiruu ulfinaa, jiruu sharafaa, jiruu kabajaa, ta Rabbi gabbaruu, ta jeynummaa jiruu san dabarse jireenyaan. Ammoo manni isaa keessi akkam ture? Haalli jireenyaa ka mana keessaa sun isa hokkolchiisee, waan silaa godhuu qaburraa dadhabee maal ture alayhi salaatu wassalaam? Aishaa radiyallahu anhaa wa ardaaha, yabna ukhtii jette. Mucaa Asmaa'a tokko, Abdallah Urwaa ibn Zubeyri jedhaniin, ilma Asmaa'a Abii Bakriiti, isiin Aishaa Abbaa Bakriiti, yaa ilma obboleettiiti yaa jette. Kunnaa nanzuru alhilaala walhilaala ثلاث أهلة في شهرين، وما أوقد في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. Mee dawaasiin dhabuu qalbuma takkaan narraa dhaggeeffadhu. Har'aa naa fi ati waan kana jalatti oggollee milkooynan silaa kajeela. Yoo akka sanillee dhabne immoo, mee qaceelluma naa dhaggeeffadhu, mee dawaan dhabu mee. Yaa ilma obboleettii tiyyaa, kunnaa nanzuru alhilaal thumma alhilaal. Khotme wayi si qaraa isaa, jiruu mana nabii si qaraa isaa, hayaata nabii, hayaata azwaaji nabii sallallahu alaihi wasallam si qaraa isaa khottu jedhe. Baatiin takka nurra baatee, lama nurra baatee, baatii lama finnee sadaffaa seenna, mana nabi Muhammad keessatti takkaa ibiddi hin qabsiifamne jedhe. Ni beektaa haasawaa ibiddi hin qabsiifamne kana malatti? Mana nabi Muhammad keessatti ibiddi hin qabsiifamne sallallahu alaihi wasallam. Rifatee mucaan, yaa haboo, wamaa yu'ayyishukum, duuba maalumaan jiraattan yaa haboo? Namni baatii 2 fixee sadaffaa seene ka ibiddi mana isatti hin bobayin maaliin jiraattan yaa haboo jee. Al aswadaani, gurraacha lamaanin jiraannaa jette, attamru wal maa, bishaanii fi timiratu. Takkaa nabiin duula dadhabee, takkaa ibaadaa dadhabee, takkaa waan isarraa eegamu waa'ee bulchiinsaa godhuu dadhabee timira nyaatuu jecha. Ufumaaf cinqinaa bannaa fi ati. Bishaanii fi timiraan jiraannaa jetteen duuba. Timira nyaanna, bishaan irra dhuynaa. Yeroo takka takka oollaa ansaaraa tokko qabna. Dabaree re'ee Nabi Muhammadiif kennanii, dabaree manguddoonni beekti, namni biroollee yoo wallaale. Aanan irraa dhuganii booda haadhoo gandaa dhiisan ka. Dabaree takka warri ansaaraa nabiif kennanii, aanan sun nabi bira dhufa, san nabiin dhugee yeroo takka takka nu obaasaaya. Irra caalaan mana duniyaa tana gubbatti argamee mana eenyuti? Mana eenyuti? Mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan bultii eenyuti? Bultii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manni isaa viillaa miti, ellishabbii miti, fooqisii miti dur. Ee miskiina wallaah. Ee jiruun akka taate naa laali, qaceelloon naa dhaggeeffadhu. Ashraful khalqi jedhaniin. Hadiisa sahiha Muslim Aisha irraa odeeffamee, لقد مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وما شبع من خبز وزيت في يوم واحد مرتين. عائشة akkana jedhe: nabiin fuula Rabbii deeme, guyyaa tokko keessatti hoggu lama takka biddeena hin quufne jette nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyaanni isaa yoo haa ganama, yoo haa galgala jette. Nuti amma akka ijoollee dheengee itti kennanii jechaatuma deemtu naaf yaadu. Ee miskiin wallahi, laa shuf. Hayaata laali. Hundi jirumaa beek. Guyyaa 2 takkaa nyaata quufee hin beeku Nabiin alayhi salaatu wassalaam, yoo waa ganama yoo waa galgalaatu. Hogga kana laaltee miizaana goote, yoo dhugumaan nama Nabiitti amane taate, yoo dhugumaan qanaa'aa qabaatte, hin aminfattu. Ganaa Qur'aana qaraasisuu irraa ni hafta. Guyyaa waan diinii irraa ni hafta. Kanaa jecha jiruu xiqqoo tana ida'uudhaa jecha guyyaa akkanarraa ni ooltaa hin jee. Hogga jiruu Nabi Muhammad kana laal sallallahu alaihi wasallam. Tajaajila hawaasaa kennutu hoo ni qusatta har'a booda. Namni waa beeku beekumsa isaatiin, namni aqlii qabu aqlii isaatiin, bakka waa itti baratamu, bakka itti waa qaraasifamu, bakka tajaajilli hawaasaa itti kennamu. Guyyaa si yaaman har'a boodarraa ni oolta yiin siin jee, sababaa xiqqoo takkaa jettee hogga kana laalta. Maal barbaada deemta? Maa Rabbi bira waan kaayannee galata. Galata Rabbi bira kaayadhu. Bakki ati jirtu bakka jabduudha. Biyyi ati jirtu biyya jabduudha. Galanni asitti Rabbi bira kaayat, galata Makkaa fi Madiinatti kaayattee olii beeki kun. Kijibaa naan ji'i. Makka taa'ee nam tokko yoo kheyrii dalage Masjidul Haraam jala taa'ee aadiidha. Silaa namni Masjidul jala Haraam jala jiru ni dhiichisaa silaa maal dalaguu qaba? Silaa ni dhiichisa moo ni ragadaa siin jee. Maal dalaga? Kheyrii malee maal dalaga waan biroo? Dirqiitu dalaysiisa, yoo odoo tolaan jalatuu baate dirqii dalaysiisaa siin jee. Laakiin ati asi ka dalaytu sanii gad sitti hin fakkaatin du. Uf dirqitee dalayte du. Jiruu teetirraa murteen Rabbii kennite. Murii kenniif bira kaayan wal tanzur nafsuun maa qaddamat lighadin. Waanuma har'a murtee Rabbii kennite Rabbi biraa borurkatta du. Akka guyyaa har'aa kana Rabbii murte. Jiruu tee keessaa kenniteef kana kenniif. Yeroo biroos bakka Quraanni itti qaramu, bakka wanni ijoollee tarbiyaa ijoollee ofii itti guddifatan qooda irraa fudhu. Dubbii Milboornii si himeetiin jira. Aduu warraa booda namni aliif beeku aliif qaraayisuu, ka Quraana beeku quraana qaraayisuu, ka kitaaba beeku kitaaba qaraayisuu. Sheekni overtime dalaguun haraamaan jeentu qaymalee sheekni biyya sanii, sheeyni biyya Awurooppaa kunis hadiidu ni jira natti hin fakkaatu. Funyu qurqura aduu har'aa tana booda. Yoo didde ni salphattaa beeku. Waan reebdellee dhaqqabdu ammoo akka malee taataa beeku. Sheekarraan toluu beeku. Rabbiin nama dhiichisuun fedhu jee. Tokkoo jaaban nama caffaru ka dhiichisu Rabbiin hin fedhuu jee. Ammoo keessaawuu ka eega namni lafa dhiite miila kophaa bat godhu san irra jibba jeje. Ee miskiina wallaahi. Bat dhiichisumaa hin fedhu Rabbiini. Ammoo ka hirpha namaa wajji deemuu hin beekne ka kophaa bat godhu san irra jibba jeje. Rabbiin nama bololaa hunda hin fedhu, ammoo sheekha bololaa hin fedhu Rabbiin. Kataban ani je'eetuman galaaf boru miisa kiyya wanni kiyya kishira jira. Nama sossobu hin dhufne. Nama bololaan fedhu Rabbiin, ammoo sheekha bololaa irra jibbatu. Foof Rabbi sheekha bololaa nun godhetu. Sheekha itti gaafatama isaa wallaale Rabbi nun godhetu. Yaaboo biyya Carcaritti sheekha fuusisan jedhan. Qaalluu jedhaniin gaafa san qaalluu. Qaalluu fuusisanii bar. Qaalluun kun hoggaa fuusisan gaa namni waa gadi hin taa'u, ilmoon dhalateefii bar. Manguddoon ganama maal jette jedhan: "Yaa dhiiroo, Waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle, edaa wama nuti dalaynu dalagaayii" jette. Amma sii galaa? Waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeellee finne. Sa edaa wama nuti dalaynu dalagaayii. Ee miskiina wallaahi. Wanni namni sirraa eegu fi bakki namni itti si eegu bakka birooti duuba. Hin deebiin gad. Rabbi si kabajee jira, si ulfeessee jira. Rizqiin hirkatta. Humaatiimi. Jiruun tee nabii gadiimi. Duraanuu itti rakkattee itti boochee, abbaan Qur'aanaasi, abbaan ilmiisi, abbaan beekumsaasi ooyruu tee buraana gootee ijoollee namaa keessa teeyse. Ijoollee tee asheeta dhoorkiteet ilmaan namaa Qur'aana qaraa'isuu jechuun ooyruun si harkaa gaffooyte. Annin beekaa bar. Manaa mana haasawan seentu. Ka du'ee Rabbi jannata haa kennu, ka jiru xoorataa haa baasu, sheekha islaamaa ka Qur'aana qaraa'isaa ture. Kabiira keessaa'u. Keessaa'u kabiira. Kabiira kana biyyi hundi ni beeyti. Nama darajaa ulamaa'iin gahin kan ganduma keessa ni kaafaa namaa hidhu katmii faa godhu jiru. Kana jabaan beeka hawaasan dhaabbatu. Sheeyni guddaan ummaa sun muftiidha. Ka jiruu hawaasaa guyyaa fi halkanii dhaabbatuun sheeka kamii ni beeyta? Ee khabiira wallaah. Ka du'ee fuula Rabbi deeme jannata Rabbi isaa haa kennu. Ka duniyaa gubbatti hafe Rabbi ni dandayaa xoorataa Rabbi isaa haa baasu. Isaaf salaattee bara attayyaata kana. Faatihaa isaa jecha qaraatee bar. Silaa humaan beeytu har'aa beek. Khabiira afaan salaataa eessa qaraataa isin? Afaan salaataa hin beeytanii? Eessa qaraata afaan salaataa? Ee wallaahi. Ee jazaa khabiiraa wallaahi. Mee yeroo takka takka yoo khabiirri ganda keeysan jiraate, mee guyyaa tokko, guyyaa akka iida soomanaa, iida arafaa naa yaadadhu mee wayiifin siin jeeta. Wayin sitti hasaasaa. Gurraacha sitti hasaasaa. Aadallee ofitti hin godhin yeruma takka. Galanni nama sanii salaanni amma sujuuddu hogga addaan lafa tuyte subhaana rabbiyal a'laa ka jettu kana eenyu si qabsiise? Maa uste? Ee wallaahi ee jazaa Rabbi isaa haa kafalu duuba. Bar sheekha guddaa eega waa baranii bira dhufanii bar. Eega afaan waa si bareeyi kitaaba fudhattee sheekha guddaa dura dhuftaa bar. Galanni cimaan ka eenyuti? Mee khalawaa Qur'aanaa narraan irraanfatee wayin si dhaammadha, wayin gurra si hasaasa. Ganda kan kee khalawaan Qur'aanaa ta dur ati attayyaatatti qaraate dur ni jirti moo jirti? Mee khalawaa san narraan irraanfatin mee? Rabbi si guddise, nama guddaa si godhe, mee walin naa siqaadha akkuma gandi wali si siquun, akkuma khalawaa walii beeytuun, mee khalawaa san naa yaadadhu mee? Yoo isiin diigamte bakkan naa deebisitu. Yoo khalawaan bakka sanii diigamte seenaa namaa haarayoomsa. Khalawaa san bakka naa deebisi. Dhiisi qoonqoo na kiisha namatti ergitu firraa dhiisi. Bismillaahi. Funaana naman barsiisin kana. Khalawaa san naa deebisi. Gurrattiin si hasaasa. Khalawaa san naa deebisi. Khalawaa Qur'aanaa san. Khalawaa attayyaataa san. Afaan salaataa san. Khalawaan sun yoo diigamte jiraate achi naa deebisi. Yoo diigamuu baattee bakka jiraatte immoo akka isiin tajaajila ufii kennitu naa godhitu. Walin naa siqaa. Quubii Rabbii takkaa deemtee quubii waan jan takka ni beektanii biyya teenyatti. San nama eessatti naasa'u jira dhiiroo. Wayi waa ani caphee. Aboo quubii hin beektanii? Quubii ta namaa deemaa turtanii takkaa ta Rabbii deemtanii. Mee koottaa quubii kalawaa deemnaa akkuma walit dhihaannuun. Guyyaa quubiin naa baate an kalawaa ganda keenyattiin erga, guyyaa sii baate ati kalawaa tee jaarta, guyyaa isaa baate kalawaa jaarta, kootu quubii Rabbii seennaa mee. Mee naan iyyadhu, mee waraqarra naa kaayi, mee. Akkuma walit dhihaattun, akkuma oollatiin, akkuma afooshatiin naa qabadhu duuba. Dhaamsa lafa jalaati duuba. Sittin hasaasadhe gurratti duuba. Mikrifoonan seeyin gurratti si hasaasuu jira. Kana gaheen kabiiraa, kana gaheen sheekaa, kana ulfinni isaa, kana kabajaan isaa salfii hujiitii miti. Haa agabuu jechuu kiyyaame, hin dalagatin jechuu kiyyaame. Xiqqoo dalagatti aminfadhu, sa'aa 8 aminfadhu duuba. Obortaayimii narraan godhin hadaraa kabiira. Eybiidha sirraayi. Yeroo Rabbi irra naa fixe hanga san. Akkana ture habiibiin kan kee sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko seela narra rafee alayhi salaatu wassalaam, seela narra rafee hirriibaa ka'ee seelanni dirmamuu qaama sarra baase. Qaamni nama adiidha, nabi nama diimaadha, qaamni isaa dirmammaawee. Sahaabaan akkana laalanii, "Yaa ergamaa Rabbii, firaasha sii goonuu?" jedhaniin. "Maalii wali duniyaa, maa ana illaa karaakibin istazalla tahta shajaratin thumma raaha fatarakahaa. Yaa bonaa fi duniyaan maal wali qabna yaa sahaabaa kiyya?" jee. An nama tokko ka karaa deemu, ka dadhabee caayaa jala gattaa'e, gaaddisa jala, gaaddisan hogga hara baafate achuma dhiisee ka biraa deeme. An ban nama akkasiiti, firaasha akkamiin godha? jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Laali jiruusaa, firaashni isaa ka inni irra ciisu jedhan kal'oo liifa timiraa, waan buukii timira irraa guuramu san keessa guuran san ture firaashni isaa. Umar bin Khattaab mana nabii ol seeneetiin sallallahu alaihi wasallam mana keessa kan lallaalee ija oofee gogaa tokko kan dhiisifamin, kal'oon dhiisifamin, gogaa tokko kafannoo taa'u, waan gogaan dhiisisan. Waan akka sarkamaa waan gogaan dhiisisan hin jiru dur baadiyyaa san. Garbuu suguda tokko xaaqeta yoo taguuga bakka qallaba kaayatan maal jedhanii maqa qabdi bakka hundatti. Garbuu sugud tokkootu taguuga isaa keessa jira xaaqetarra. Gogaa loonii kan dhiisifaminii fi mana Nabi Muhammad keessa hammanaa jira wanni ijji nama gartu. Akkuman akkan dhaabbadhuun Umar bin Khaxxab imimmaan gad lakkise. Imimmaan buuse. Maa yubkiika yaa Umar? Umar maa booche jeen. Maaliif hin boonye yaa ergamaa Rabbii jedhe. Ergamaa Rabbii taatee mana kee keessa hoggan laalu waan sadeen kanaa jira. Tunuuta namni itti hin haajamne. Ammaa Kisra wa Qeysar. Kisraa fi Qeysar oollaa kee kana jiru gama san mootota ciccimaa jira. Kisraa, Qeysar, Iraaqii fi naannawa Iraanii fi naannawa kana. Kisraa Iraan tana. Warra dahaba mata kaayatu dahaba hammana dheeratu mata kaatee ta'a. Jarri kun qananii tana keessa laggeen bashannana keessa osoo jiran ati kaate. Yaa Umar, Amaa tuhibbu an takuuna lana al-aakhira wa lahumu ad-duniyaa. Maal taate Umar? Afii shakkin anta yaa ibn al-Khaxxaab? Shakkiin si jira? Jarri duniyaa milkaawee yoo nuti aakhiraa milkooyne hin jaalattuu jeen. Qultu balaa yaa Rasuulallaahi, nin jaaladha yaa ergamaa Rabbii. Imimmaan ofirraa haqe. Jiruu nama qalbii qabu, nama qalbii xiqqishoo darree boochiftu. Jiruu san duniyaa irra dabarse ashraful khalqi sallallahu alaihi wasallam. Ati akkasii amma irra akkasii hin jeessin amma mana kee keessa mee uftuu deebiif laal. Maaliin godhaa mana namaa haasawame? Maal na dhaqee mana namaa? Laali mee uftuu deebi. Akkana kan nuti itti hidhannu, kana qanaa'aa nama barsiisa. Xiqqoo argatte aminfatuu, jiruu teetirraa diiniif kennuu kasi kaasu. Kana jiruu nabiin hin jiraatin barbaadda. Jannata inni barbaade hin barbaadu. Isa jala deemuun feetu. Nabii kee alayhi salaatu wassalaam. Akkana Umar bin Khattaab waan ajaa'ibaa kanarraa nu himee duuba. Mana nabii yoo fudhanne amma maskanuhu Hasan al-Basri dhaqqe jee mana nabii keessa dhaabbadheetiin harka ol laadhee wixina isaa dhaqqabee jee duuba. Takka mana kanaa duniyaa irra gartee mana keessa dhaabbadhee hoggan harka ol laadhee jee wixina mana nabiitiin dhaqqabee jee. Gubbaan isaa damee timiraa irra kaayan. Jala isaa gidaara waan akka dasaa baadiyyaa tokko jiru kan itti maran san itti maran. Halkan yoggaa salaataa ol ka'e Aishaan akkana jette radiyallahu anha, harkanni salaataa ani immoo quban qabu miilan diriirfadhe jette duuba. Hoggaa sujuudu miila kiyya na qunxuutetin jalaa ol deeffadhee akkasi sujuuda, manni nama laman ga'u duuba. Manni Aishaa yaa dubartii mana jirjiiruun hammam takka jiruun sitti hadhooyte odoo meeshaa olii gaffeetu. Mana kana keessa sii galaa? Guyyaa meeqa waliin jettan isin? Laal hiriyaa ta'e atis numa dalayda hanoola waan keessa galan. Amata meeqa? Hoggaa miila diriirfatu. Aayishaan hirriiba jirti inni diriirfatti. Hogga sujuudu miila sii tuqa duuba. Mee ati sos basosti jedhanii immoo kiflii tana. Mee hulat basosti moo sos basosti mee kifliin tu kiflii hangam takkaati mee? Maal isinii fakkaata? Hoggaa kana laalte qana'aan argattu. Mee dachii tana gubbaa eega Rabbiin dachii uumerraa ilaa aduu har'aa namni Aayisha irra caalu ni jira dubartiin. Fuddila nama afurii caalchifame jee. Fadlu Aayishaan Khadiija, Aasiyaa jaartii Fir'oonaa, Maryam haadha Muusaa. Warri ma'ragiin kute duniyarraa Faaximaan sayyidatu nisaa'i ahlil janna. Warri biroo zeeroo jechuudhaami. Warra san keessa lakkaawamtee manni isiidhaa sos basostiin gahutu. Jiru moo jiruumi? Hoggaa laaltu amma ati dubartii teenya keessa namni Aayisha irra caalu dhufuu danda'a iimaana fi rabbi qabaatu illee ta'e. Akkana deemaa humna teenya haa deemnu. Hin bololin kana qooda kennuu dandeessa guyyaa san waan irraa si hafe diiniif qooda kennuu dandeessa. Manni nabii akkana ture sallallahu alaihi wasallam. Mana ollaatan dhaqqaban. Keessa nabiin ture sallallahu alaihi wasallam. Qanaa'ansaa jiruu duniyaa dantaa dhabuunsaa irra darajaa ol aanu. Beerri nabii alaan dhale gaaf tokko. Jaartiin Kisraa maal jedhaniini taqaddaamii himma beeti yaa ahbaabii taqaddaamii himma beeti hin beeytu hin beeytanii taqaddaamii himma beeti jiruun sii akkami hoggaa abbaan pirezidaantii ta'e jaartiyyoo eegee qabattee jala kaatee jii teenya tunfaan teessan tun teenyaa mituni eegee qabattee jalan kaane ol baanaan waltajjii wajjuman baane. Ee miskiina wallaahi. Taqaddamii imma beeti warri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko komii dhiyeessantu. Saya ergamaa Rabbii atis nabiyyuma Rabbiiti. Namuma tajaajila biyya bulchurraayi. Warri Kisraa hunoo uffanni dubartii isaanii yaa maashaa Allah nuti ilaa yoom jedhanii bar guyyaa tokko. Inuma jira gaa wanni dubartii kun jammaanni kiyya immoo jarri sun hunduu jeejee akkana jalaa hin jenne qofaan gaafadha duuba. Rabbiin maal jee subhaanahu wa ta'ala haalli kurree jiruu Nabi Muhammad wajjin deemu akkana wakkanaafi. Nabiin ji'iin qul li azwaajika in kuntunna turidna alhayaata ad-dunyaa wa ziinatahaa fata'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna saraahan jamiilaa. Wal hidhanii waliin deemuun hin ta'u, wal hidhanii wa azzabuun hin ta'u, mee dubartii tente tanaan ji'i yoo ka jiruu duniyaa filattan taatan Diin amma dalagaa jirtan kabajaa ulfina sharafa geggeessaa jirtan kanaa alatti yoo biliclicii jiruu duniyaa kana ka barbaaddan taatan ree tun amma mana nabii kanaan waa walitti hin deemtu koottaa firraa isin hiikeetiin nasiiba keessan laallattanii warra akkasitti isin leellisu san heerumtanii. Dura natti fide jette Aayishaan duuba. Mee naa dhaggeeffadhu qajeeli. Dura nabiin jecha kana odoo beera tokkorran fidin natti dhufe jette. Yaa Aayishaa mee wahin sitti himuu deema. Ammoo hanga haadhaa abbaa kee gaafattu dubbii san deebisaan kenninii jeen duuba. Ni beeka jette akka haadha abbaan kiyya isa jalaa bahuu tolee nan jenne ni beekaa jette. Ee Aishaa sunni khaxaraatu. Rabbi radiyallahu anha wa ardaaha. Haadha abbaan kiyya akka isa jalaa bahuu tolee nan jenne ni beeka jette. Isaanin mari'attu malee ati ijoollee jajartee deebisaan kennini. Hayaa mee maali wanni suniin jeen jette. Aayaata kanarra qara'e yoo jiruu duniyaa feetan yoo akkana feetan fata'aaleyna umatti'kunna wa usarrihkunna afii haadhaa atashaaharu abawaayya innii akhtaaru Allaha wa rasuulahu. Kanaafin haadha abbaa kiyyaan mari'adha Rabbii fi rasuula filadhe jette duuba. Dubartiin hundi hoggarra fidan kuu warra bilchaateehu jarri Rabbii rasuula filanne jedhaniin. Laa yaxillu laka nisaa'u min ba'du walaa an tatabaddala bihinna min azwaaj. Aduu ar'aa booda beera kanarrattis fuudhuu hin dandeessu jirjiruus hin dandeessu jee Rabbiin irra lole duuba. Aduu san booda. Dubartii sagalii sayyidii filatte Aishaa fi Hafsaa, Sawdaa fi Safiyyaa, Meymuunaa fi Ramlaa, Hindiif Juweyriyyaa. Gaafa umriin tiyya ama 10 toohida qaree gandatti. Dubartii sagal sayyidii filatte Aishaa fi Hafsaa, Sawdaa fi Safiyyaa, Meymuunaa fi Ramlaa, Hindiif Juweyriyyaa. Ee miskiina wallaah. Ee warra toohida hin qabne gaafa ama 10 hin qara'in waa waraabessi si nyaatee. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا ربي فلتني رسول فلتني jiruu san dhiibanii fuula Rabbii isaanii deemanii ulfinaa fi sharafaan reefu hunoo Sheekh Ali Ustaaz Ali hoggaas taa'u Khadiijaa dubbate. Ilaa irraa Khadiijaan hin duune Khadiijaa 1,000,000 awwaalle nuti eegasii ta namni maqaa isii hin kaafu. Khadiijaa meeqa awwaalle? Aayishaa meeqa awwaalle? Takkaa namni abbaa kanaa jeeni amata 439 dura Khadiijaa duute reefu asitti dubbanne. Yaa Khadiijaa teenya eessuma kutte maaltu soogidda raafuu keessa bade si godhe. Maal taate balaa maaltu nu bu'e? Haasawa ta'ee hafee. Rabbi bal akhtaaru afii haadhaa ushaawiru abawayya akhta innii akhtaaru Allaha wa rasuulahu. Kanaafin Rabbi abbaa kiyyaan mari'adha an Rabbii rasuula filadhe jedha. Jiruu san akkasin nabi wajji dhiibaa turan alayhi salaatu wassalaam. Warra kanaa diin kana dhaabe. Warra kanaa dalage. Qanaa'aa duniyaa irratti warra qabu. Dhaamsi kun dhaamsa keenya haa nuu ta'u. Hujii manaa nuu haa ta'u. Hin hojjetin jechuu kiyyaame. Guddina hin barbaadin jechuu kiyyaame. Xumaaniinaa qabaadhu. Sabaata qabaadhu. Nabiin sahaabaa isaa salafa isaa yoggaa laalle kanarra leenjisaa ture. Sabrii irratti jiruu duniyaa dantaa dhabuu odoo duniyaan jala boochuu Aliyyi ibn Abii Xaalib Amiira al-Mu'miniin dachii Rabbii tana dowlaa lakkaawamee dhufne Amiira al-Mu'miniin ta'e xarafni isaa ganda kana Faransaatti dhaabbatee Undunoosiyaan Undulusin dhaabbate Amiira al-Mu'miniin janiin Ispeen duniyaa kursii gubbaa gad taa'e nama nabiin guddise isaan leenjise yaa duniyaa Ghurrii ghayrii innii xallaqtuki thalaasaa yoo taphaatees duniyaa deem barbaadadhu gowwaa doofaa yoo argate sossobi jeen duuba ka gowwoomsitu ani sadin si hiike jedhe namni jaartuma wal lolaniin hiika ee balaa hiikkaa rabbi sirraa haa qabu amin ji bultii tee bultii nagaa rabbi si haa godhu hiikee rabbi nan dhageessisin. Hiikamtee Rabbi nan dhageessisin. Ariitee Rabbi nan dhageessisin. Ari'amee Rabbi nan dhageessisin. Maal haaffifte sii ari'amuu ta'a. Silaaleetiin sii godhee bar. Waan hin beekuufii bar. Maal haaffifte yaa miskiin. Ari'amee Rabbi sin dhageessisin. Ariitee sin dhageessisin. Dhaamsan dubartiin dhaammadhe tokkon irra deebi'a. Sheekh Bashiir ni beeka. Biyya dhihaa keessa hoggan deemu dubartittiin waa dhaammachaa deema. Gaafa jarri kiyya katattaa'u kun ijoollee garii xixiqqoo malee leenca dulloome beeka. Leenca ilkaan fixe. Ah, ee miskiina wallah. Nama beekuun rahmata sii godha. Rabbi rahmata sii haa godhu. Leenca ilkaan fixee beeka. Gaafa biyya jiru jaartii ajajaa ture. Ijumaan akkana jaarsi cimaan jaartii ittiin dubbatu beeku ijumaan akkana jaa beeku. Beektaa silaa? Jaartiin ijarraa nama hin beekne takkaa jaarti jedhanii gandi keenya. Amma manaamaan haasawaa jira. Leenci dulloome ni beekaan jee yoo dardarri kun wallaale. Yeroo san keessa turtee achirraa duuba as dhufte amma. Haa ta'u garaan jabaattu yoo wal loltanii deemtellee boo haadha ilmaanii naa galchaa jettee manguddoo jala ergite duuba. Akkana yookaan aarri hoggaa sirraa galee manguddoo ciccimtuu fuutee aboo haadha ilmaanii ilmaaniin naa deebisaa niin dogoggoree jettee manguddoo kabajamtuutti ergite manguddoon galchite duuba. Yoo cabsitee fottoysitellee ni buulte duuba. Akkana yookaan ariineen dhiifnee ni galchite ati. Akkana yookaan duniyaan faraqaadha. Har'a duuba aangoon ta haawwanii taate warra haawa fi aadamni amma nuti haawa fi aadamii beeku. Abbaan kiyya dura aadam akkana ture amma ree aayyo haawatti deebite aangoon hogga biyya dhihaa dhayne. Amma haawwaniin maal jee seete beektaa ture. Yaa shamarran keenya yaa haawwan keenya yaa dubartii teenya. Nuti ree gaafa san gaafa aangoon teenyaa san akka wallaallus beeynuus bulchinee turre. Yoo arrabaa fi ilkellee waluma dhooyti, ilkee fi arrabni wal dhawee isin ariinellee manguddoo erginee jala deemnee haadha ilmaanii galchaa ani irraa hin bahe yoo isin diddellee jenne. Yoo cabsinellee buulle, buula kafallee, hoolaa qallee, re'ee qallee, uwwisaa haadha abbaa geessine. Irraan goree? Gaafa bulchiinsa keenyaa akkana turre. Har'a bulchiinsa keessan keessatti nu ariitanii alan nun dhiisinaa nu deebisaa. Taya moon ta'u. Jarana taya moon ta'u. Yoo akhi namaa mufattanii nu ariitan aboo an tiyyaan jenne ilmaanuma galcha numa ja'a yaa dhiiroo. Karoo karaa. An tiyyallee hin jenne ilmaanii deebisa. Ilaal akka namarraa hajaa hin qabne. Ammoo garaa keessan. Mee akkas naa godhaa isinis hadaraa ta'u. Bultii naa jabeessaa hadaraa. Bultiin diigamnaan namni diigamee beeke. Gandi wanni bultii hin qabneef kun duraanuu bultitti hin guddanne. Nama deddeemmatu jechuudha, ka deddeemmatu. Namni guddaa waan argina haasa'u. Nama deddeemmatu ni beektaa? Diigamni namaa bultirraa dhufatu. Bultiin diigamnaan jiruun tee diigamte, diin keetis diigamte, keessaa waa sitti turu. Bultiirra naa sabbaraa, qanaa'aa harkadhaa, bultii naa jabeessaa. Nama jaartii teetirra bareedu yoo garte ija hin babaasiin. Namni jaartii teetirra bareedu tuulaadha. Sii gala akkin jiru kun. Jaartii tanarratti waan biroo fida jettee ija hin babaasiin. Sansalanni bololaa ka jaartii ida'uudhaa hin dhaabbatu. Yoo atumti bolola jalaa dhaabde malee inni hin dhaabbatu. Jaarsa jaarsa kiyyarra bareedu jira jettee na duraan tokko korin. Namni jaarsa keetirra bareedu tuulaadha. Aminfadhu hargatte kana. Hireeteet sitti hin jallanne nagaya qabda. Amna tanaan naa deemi wal qabadhu. Wal qabanni maatirraa kaa. Ilmaan naa jabeessi ilmaan xixiqqaa kana. Shahaadaa afaan naa kaayi. Amma gaadha amma deebiin hanga garagalee. Yoo nama gariiti gana nu dheeressa jeetu wareeru jira. Jabeessi dubbii. Ilmoo tana shahaadaa afaan naa kaayi. Qur'aana afaan naa kaayi. Ilmoo asii horte tana shahaadaa afaan naa kaayi hadaraa. Qur'aana afaan naa kaayi. Masgiida naa agarsiisi. Masgiida naa fidi. Mucaa kana naa jabeessi. Ilma kana. Akka boruu bakka ati dhaabbatte kana dhaabbatu. Dachii qiblaan beeyne qiblaatti goote. Dachii salaata guyyaa tokko namni itti salaata jedhamee abboonni biyya tana jaare Narweey moo maal jetee? Namni biyya tana jaare nama akkana dalaguu as dhufa jedhee hin yaadin itti sujuuddee sujuuda barsiifte. Dachii qiblaan beeyne qiblaatti goote. Galata lafa seete. An bar sin laaffifnee bar. Sin laaffifnee bar. Hoggansi wajji salaataa ture. Dhaabbadhu san waan qalbiin tiyya salaata keessa hin jirtu bakka biroo na jirti. Dachii qiblaan qabne qiblaatti godhe. Dachii salaata hin beeyne salaata itti naa goote. Dachii satrii hin beeyne satrii itti goote. Satrii Rabbi satrii sirraa hin buusin. Aamiin ji. Facaasuuf deemtanii. Rabbi satrii ilmaan keetirraa satrii hin buusin. Dachii satrii hin beekne satrii garsiifte. Bakka namni qullaa deemutti uffatte. Laafa seete. Irran naa dawaami. Irran naa turi. Kana nama jechuun hogguma ati akkasii achii as baate intalti tun muslimaa jechuu beekamte ati tun. Ee wallaah alaabaa nabii ol fuute jedhamta mal. Makalaakayaa maal jedhaniini ittisa balaadhaa ittisa zulmii ittisa dubartii kotaasisuu kanaan dhoorkitee barate. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين اتناهم يا إرقما خي ربي ناتيمي دبرتي إسلام اتناهمي Satrii teeysan gad buusaa ji'iin, satrii tanaa sharafa si godha, tanaatu ati beekkamaa ta'uuf kanaas si gargaara, intalti tun warra nuti barbaannu sanii miti kun warra birooti je'anii balaan sirraa goruudhaaf kanaas si gargaaraaya. Laa dawaa gartaati amma. Warri balaa sun ka nama kotaasisu sun akka sin barbaanne dawaa ka sii tahu satrii tanaaya. Hogguma satrii sirra arge tun teenyaa miti jee irraa gore. Mucaa tokko wajjin magaalaa keessa deeme amma biyyan himu gaayi. Biyya yoon hime mucaan sun na dhaga'ee natti xiqishoo je'uun mala. Mucaan warra maal waan mata kaatan san fuulachi deebisee kaayatu. Huccummaan inni uffatu milikkata qabdi edaa mucaan dubbiin laallee huban. Bar gizee garii waa laallachuu gaarii. Mucaan kan hoggaa deemu laal akkana deemu kanan. Mucaan kun shifeera naa ta'ee maal shifeeraa mi miilaan deddeema jeetiin teessuma hin danda'u ni beektame warra baadiyyaati. Ganda keessa na o'oofi jeeni na o'oofu jira bar. Ellaa inni jammaanni deemsumaa fi uffata irraa wal beeka. Ee miskiin. Ee milikkata namaaf itti godhin. Mucaa kana wajjin ganda tokko keessa hoggaa baane, jarri tokko shamarran makiinan deemu nu moggaa dhufu. "Hey, hey, hey," jedhaniin isa kanaan duuba. "Maaliif wal beeytanii?" jeen. Bar dubbii bo'ee eegasii naa galtee bar. Edaa jammaanni nama ofii ni beekatu. "Hey, hey, hey," jedhaniin duuba. Inni seeqeetuma usee deebisaan kennine, ana wajji jiraami. "Maaliif jammaata wal beeytanii?" jeen. Eesii galee wallaahi. Milikkata fitti hin godhin. Milikkata fitti hin godhin. Ana ka Rabbi kaasee sanii wajjis numa deemu mee jarrabi ati duuba. Anumaan yaa'ii qaba. Ammoo alhamdulillah, mucaan sunnaa towbatee, bultii jaaree, maashaa Allah, amma nama xum'aaniinaa jira. An nama tokkollee hin balaaleffadhu beeku. Waan si ajaa'ibsiisu dura. Tokkollee hin balaaleffadhu. Mucaan sun amma alhamdulillah abbaa ilma, abbaa maatitii, abbaa manaatii, khushuu'a nama qaburraayi. Ani immoo harkarra kadheetiin magaalaa keessan deemaa ture. "Hey, hey," qajaniin san. Namni hey sitti hin jedhin hadaraatu. Milikkata fitti hin godhintu. Akka jirtu kana naa deemi. Akka Ta abbaa wadaay mana keessatti Rabbi sii haa galchu. Tawfiiqa mana sii haa galchu. Tawfiiqni si dura haa galu. Atillee ka waa barattu si haa godhu. Nama guyyaa bobba'ee galgala waliin galu turre. Jaartumaa itti dubbatuudhaaf ifaa dhaamsee ka jaartii dubbisu. Biyya sanirraa dhufnee akkasin guddanne. Warra guyyatti hoggu 50 dawwalee si jaaladha jiru keessa dhufne. Rabbi jaartii. Amin ji. Laalli si gaala laal. Jaartitti afaan si wallaalchisin. Gaalli biyya oolee fakkaata jedhanii dawwalii sin jaaladha ofirraa ji. Humaan duutu hin duutu, ni sobda, ni si beeyna akka jaalattusi. Waan dur ifaa dhaamsitee jettu san dirruma jamaa lama kashfii jirra. Akkana waa kanaa mi'aa bakka. Ganda waan nyaate walii himu. Waan kalee faxare har'a himu. Ganda san dhufne. Irraanfadhu tante waan akka biyya irraan qabdu, warra Oslooti, warra Norway, warra Suweedii, raaddi horma lama kajeelte nimayan fuutuu jedhan. Biyya laman kajeelin asii achi. Jiraadhu kaasitti. Yaa giiftii tiyyaan si afaan hin bu'in. Hayaa si biraan dhabin, caayaa keetiis hin dhabin. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير، تكبير. Warra sammuu namaa qoratuutu beektaa maal jaan, sammuu ilma namaa tun haasawa walitti dhaabbatee sa'a takkaaf ta'u keessaa 5%, 10%.